Afaan barsiisuu qabaan ijoollee kiyya mana jiraachuu danda'u dhiisi maaliif nan barbaada bakka waan hunda isaatiyyuu isinitti hima. Yoo miidiyaa irra jiraadhe lammummaa ragaa laphiyya fira qabu obboleettii qabu obboleessa hin qabu. Ijoollee tee barbaadda. Viidiyoo kana muraa waraa post godhaafi. Siifu silkii kee cufaadha. Ka hiriyyaa teetiin kaaftu ijoollee tee barbaadda. Ina ijoolleen tee shaaraan bahe. Amma itti dawwalee gaafadhe. Amma itti dawwalee gaafadhe shaaraa arba'in jirti. Ollaan irra ol baate jaarsa abbaa ilmaan keetii narraa furtan hin jedhin diinni sirraa fudhanne. Abbaa ilmaaniti haqa sirraa qaba dhugaadha garatti baattee duydatti baattee wajji cinqamte innillee abbaa ilmaaniti. Firan qabu siduu qaba barsiisuu qaba ijoollee kiyya mana jiraachuu danda'u dhiisi maaliif nan barbaada bakka waan hunda isaatiyyuu isinitti hima. Yoo miidiyaa irra jiraadhe lammummaa ragaa laphiyya fira qabu obboleettii qabu obboleessa hin qabu. Nama naa dubbatu nama tokkollee hin qabu. Ani ammoo rakkoo cimaa keessa jira. Nama hundatti nama biyya kana keessa jiru hundatti rakkoo kiyya himadhee namni rakkoo naa furu hin jiru. Ani ijoollee kiyya hafuura itti dhabe hafuura itti dhabe sababaa ijoollee kiyyaatti bu'aa bu'ii baay'ee jaba. Ani ijoolleen kiyyaa naan malkii kooti wiila kooti garuu hadha na bira hin jirtu torban tokko ilmoo kiyya arguu hin dandeenye. Ilmaan kiyya arguu hin jirtan kadhadheetiin akka itti guddifachaa jiru. Anas asirra taa'ee kaleen osoo na dhukkubuu sa'aatii 6 sa'aatii 7 jechuudha. Garuu ani ilmoo kiyya dhabe. Wanti hundi wiila kiyya ol waan ta'eef an dhufee asirratti bo'aa jira. Bakka yoo adde Oromoo itti gaafataman eenyuun akka deemutti keessanuu ni beektan. Ijoollee kiyya naa deebisaa dadhabiitiin hin jiraate. Kan waan biraan meeshaa namaan haasa'uuf. Ijoollee tee barbaadda. Viidiyoo kana muraa waraa post godhaafi. Siifu silkii kee cufaadha. Ka hiriyyaa teetiin kaaftu ijoollee tee barbaadda. Ina ijoolleen tee shaaraan bahe. Amma itti dawwalee gaafadhe. Amma itti dawwalee gaafadhe shaaraa arba'in jirti. Ollaan irra ol baate jaarsa abbaa ilmaan keetii narraa furtan hin jedhin diinni sirraa fudhanne. Abbaa ilmaaniti haqa sirraa qaba dhugaadha garatti baattee duydatti baattee wajji cinqamte innillee abbaa ilmaaniti. Igalee miti. Kanaaf ijoolleen tee arba'iin bakka irraan galtan cinaa manni isaa. Igalee mi? Araara manguddoo fidadha. Ilmaan tee barbaadda. Anatu iyyuu kunoo live nama 3500 siin jedhaa jira. Amaani mana amaan dhaqee anaaf fuudhatitti kenna obboleetti. Wani miidiyaa irra baatee akka waan diinni sirraa fudhate si saamee ilmaan kiyya narraa fudhatan jettee asii gamaa gamanaa kun garee abbaa ilmaanii ta'e kun garee kee ta'e jidduu kanatti ilmaan tee abaaramtuuf hin jirtu. Habiibti. Dhugaan kanuma. Waldhabbiin jaarsaaf jaartii xixiqqoon hin jira. Sansan kaasuun barbaadu. Baatii hagana waliin dhoonne, baatii hagana gargar gallee, baatii hagana hagan baanee iccitii jaarsaaf jaartii gadi dhiisisee mucallee gaafachuun barbaadu isinlee argee akka carraa dhufte gaafachuun barbaadu. I don't like that. Ammatti garuu ijoolleen dhugaadha xiqqasho waliin mufatanii mana garagara kireeffatanii isa isii bira turte abbaa ilmaanitti yaada jedheeni fiddee itti kennite galgala biri jettee yaadan baane siin jedhe zaabseet kanuma kanarra waan sira uffate natti fakkaatu akkas naan jedhe afaan irraa dhaga'e biran turre. Yoo akkas sira uffatu taate immoo kunoo amaan na bira jira ummanni duraan si hojii rakkataa turellee as jira anatuyyuu dhaqee fuudhee ilmaan kee sii kenna. Wanni miidiyaa irratti gamaa gamana Israa'elii fi Maarree walitti taatanii yookiin Tigree fi Oromoo Amaara fi Oromoo walitti taatanii deeggaraan keetiif deeggaraan isaa wal gara fuuf tokko hin jiru jechuudha. Kana natti fakkaata. Siifuun osoo miidiyaa gubbatti hin bahin namoota biraa irra dawwaltee akkana na dhorkatee maarree jennaaniin aboo nuti si fuudhee si fidaa siifuu rakkoon kan waama akkuma tamma jette kan anaattuu qabee ilmoo ta'ee si fidaa jennee lakki ani miidiyaa irraa irraa fudhadhaa jettee miidiyaa irraa fudhachuu dandeettii mirga sii dhiisuun karratti fakkaata. Mungkin kallattii biraatti fakkaachuu danda'a. Uummanni Oromoo akkas naa godhu uummanni Oromoo akkan naa godha jettee ta'uu danda'a. Uummanni Oromoo lafumaa ka'ee waan fedhe ta'uu hin danda'u. Bultii namaa keessa seenee bultii ilmootii akka fedhe godhuu hin danda'u. Sigalee dhugaadha gaafa rakkoo teetii itti himatte gaafa cinqii teetillee gaafa wal loltellee gaafa waan dhufellee. Mataa wal dhukkubsuun hin barbaachisu. Silaa nuti har'a waan xiqqishuun teenna dhagaamu iyyuu gabbaatee dhagaamuu qabu. Wallabbiin teennaa fi daisii anaa fi isii jidduutti dhumachuu qabu. Unkaan uummata Oromootii miti, ilmaan tunuu Oromoo miliyoona nama hagana baay'atu boru ka wal guddatu. Sigalee miti, saalfachuu qabna sigalee. Wanta dhagaan har'aa fayyade boru miidiyaa gubbaa jira. Ani akka ilmoo akka nama kaanii sigalee miidiyaa kana gubbaa bahee waan fedhe ta'uu danda'a. Na gaafatanii yookaan ammoo haasa'ee nama arrabsee yookaan na arrabsanii shakkalachuu hin danda'an illee, garuu ammoo waan isan hin goone kabajaa ilmaan xiyyaati. Sigalee. Ani osoo fayyaa qabu, osoo waan fedhe dalaguu danda'u, bakki ta'e ati bittinaa gartullee yoo jiraatte anaa dalagatu wala garraasli karaa kana keessatti yookaan galgalallee taatu gabbaata sa'aatii gabbaate wama baajaajii oofuu, makiinaa oofuu, wama an dalagu irra na agarra. Sigalee, yookaan anaa ta'u nan agarra. Zaman as galuu kana wanni muluun isaa qabadu. Lee har'a nuti ilmaan tana akkana guddifanna. Walumaa galatti ani quban qabu. Waan isin taate akkasii boottusa, wallaahi, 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 summa wallaahi, irraa quban qabu. Hin dhoofne ati ijoollee yaada abbaan jettee malee. Ijoollee akkamitti dhorkadha ijoollee? Wanni ani ijoollee dhorkadhu takka hin jiru. Wanni ani ammootu jala muree amma isinitti hima. Namni akkana godhate kun ilmaan xiyyeerarraa fuudhee na agarsiisuu hin fedhu na fakkaate, ofii yaada akkanaa qaba. Ani ilmoo xiyya guddifachuu hin danda'a, isiin illee guddisuu hin dandeetti, bakka anaaf isiin beeknutti ilmoo teenya guddisuu hin dandeenya hallaqa. Guddifachuu hin dandeetti, maal gootii hunda keessanii akkuma mootti. Waliin guddisna, ilmaan teenya guddifanna kalaas. Ilmoon tun nama tokkoo miti, osoo ilmoo nama tokko taate isiin illee fuutee ani illee fuudhee deemuu danda'a. Ani bara ilmoo afurii kophaa kiyya akkamiin guddisee akkamiin jalaa fudhadhamee, ani ilma dhiiraati bara. Akkamiin guddisee deemu fudhadha. Garaa maaltu na fuudha mootiyyuu. Isiin handhuura itti dhabdee, isiin waa meeqa itti dhabdee, coraa sana itti dhabdee, si galee anka kiyyaa kan laalidhaa barani bor deebi'aa. Jaalalli dhugaa seeraa fi heera mataa isaa qaba. Jaalalli dhugaa bifarraa hin hundaa'u. Jaalalli dhugaa maallaqarraa hin ijaaramu. Jaalalli dhugaa bareeduma hin filatu. Jaalalli dhugaa gammachuu jireenya keetiiti. Dhiirri dhugaan si jaallatu jaalala keerraa wanni inni barbaadu bifa keetii fi qaama kee qofa osoo hin taane haalaafa mala gaarii qabaachuun. Kanneen jaalala keessanitti gufuu ta'uu yookiin kan jaalala keessan addaan diiguu danda'u keessaa wantoota xixiqqoo 10dha. Tokko, hiriyaa kee tuffachuu, lama, ajaja fudhachuu dhiisuu, sadi, ittiin yeroo ittiin dubbattu ifachuu dhiisuu, afur, waan inni sitti hime harkatti diduu, shan, waan inni si gorse dhagahuu diduu, ja'a, waa'ee kophaa jiraachuu irra deddeebiin itti dubbachuu, torba, waan inni irraa si dhowwe xiiqiif raawwachuu, saddeet, waan inni gaariidha jedhe ati immoo xiqqeessu, sagal, dhiira.